أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله barnoonni keenya kitaaba Riyaadu Saalihiin baaba lammaffaa hadiisa 22ffaa irra jirra. وعن أبي نجيح، أبي نجيد namticha jedhamurraa hadiisni gaafame. بضم النون، nuuniin dammaadhaan qaraane nu jennee، فتح الجيم، jiim fathaa، nujiidin jennu nujaayidii jennee. عمران بن الحصين، maqaan isaadha عمران بن الحصين jedhama. الخزاعي، warra Khuzaaciiti isaa. رضي الله عنهما، rabbi sallamaan irraa jaallatu. أن امرأة، intalli tokko، من جهينة، gosa Juhaynaa irraa، أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergama Allaatti ni dhufte jedhe. وهي حبلى، haala jechuudha ulfa taateen، من الزنا، zinaarraa haala ulfa taateen rasuula Rabbiitti ni dhufte. من جهينة، Juhaynaarraa jechuudha. وهي حبلى، haala ulfa qabdu، من الزنا، zinaarraa haala ulfa qabduun rasuula Rabbiitti dhufte. Abbo. فقالت، ni jette، يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbii، أصبت حدا، waan haddii narratti dhaabuu dirqama godhu wahiin hojjedhee jetteen. Jennaan فأقمه علي، haddii sana narra dhaabi jetteen. Iimaana yaa Allah. Iimaanaatu akkana. فدعا النبي الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي دا نيامه، وليها، في رئيسي دا، فقال، نجد، أحسن إليها، يا بو رئيسي تتلولي، رئيسي تتلولي، فإذا وقعت، ويتيسين ديس، فأتني به، وقاني في ديس. قال ألتمون جدا، وقال ألتمون جدا صفو dubartiidhaan waggaa dhalteen jedhama. Beeyladaadhaan dhalte dubartiidhaan dhalteen jedhama. Wanni hayawaana irra dubbatamuuf ilma namaa irra dubbatamu garaa gara. Kabajaa qaba. Kan jedhamu. Deesse jedhama malee dhalteen jedhamu jechuudha. فإذا وضعت، wagga deesse، فأتني بها، isiidhaan natti kottu, isiidhaan natti kottu jedheen. Geessiitii wayita isiin deeyse fidii kottu jedheen. فعل، akkasitti firrisiisan ni dalage, firrisiisan ni dalage. أمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي لا isiiti ni ajaje. Deessee deessee jennaan isiin deessee booda itti ajajame jechuudha. فشدت jechuun ni jabeeffamte، عليها، isii irratti، ثيابها، uffanni isiidhaa isii irratti ni jabeeffame, uffanni isiidhaa isii irratti ni jabeeffame. ثم أمر بها، eeganaa isiitti ni ajaje، فرجمت، ni cafaqamte, cafaqamte, ajjeeffamte. ثم صلى عليها، eeganaa isii irratti salaatootti ajaje jechuu isii irratti ni salaate, eeganaa isii irratti ni salaate, isii irratti ni salaate jechuudha jedhaniin. آية. فقال له عمر، عمر نجي رسولاني، تصلي عليها يا رسول الله، ergama Rabbiidha sitaati salaatta، وقد زنت، zinaa daladdeen. فقال، ni jedhe، لقد تابت، dhugatti toobattee jirti، توبة، toobaa wahii toobattee jirti، لو قسمت، osoo hiramte toobattiin suni، بين 70 من أهل المدينة، بين 70، yedduu nama 70 oliif qoodamte، من أهل المدينة، warra madiinaa irraa، لوسعتهم، silaa isaa wal geessitu baan isiidhaa sunii jedheen. وهل وجدت، sila ati wayii agartee silaati، أفضل، irra caalaa، من أنجادت، nama arjoome، بنفسها، lubbuu isiitiin، لله عز وجل، rabbi baatee guddateef nama lubbuu isii arjoome nama akkasiidhaan argeete jeen. رواه مسلم gabaase. Maaliif jennaan tawbaadha jechuudha. Ati toobannaan dilii akkamii zinaas haa ta'u maalis haa ta'u yoonii fi toobatte toobaan isaa suni jechuudha ni qoodamaa, irraa ni qeebalama, irraa ni qeebalamaa jechuudha jedhaniin. وعن ابن عباس وانس بن مالك، عبد الله بن عباس في أكسم انس بن مالك الراودي رضي الله عنه، ربي سبحانه جل، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii قال. Law anna libni aadama osoo ilmaan aadamiif ta'e waadiyaani lamni lama guutuun min dhahabin jechuun warqeerraa ahabba silaa ni jaallata an yakuuna lahu isaaf ta'uu ni jaallata waadiyaani nagli lama isaaf ta'uudha jaallata jechuudha. Osoonii fi laga tokko kan warqeerraa ta'eef ilmaan aadam kanaaf kan ta'u tahee silaa maal ta'uu jaallata an yakuuna lahu waadiyaani lagni lama isaaf ta'uu jaallata. Maaliif jennaan walan yamla'a jechuun hin guutu faahu afaan isaadhaa hin guutu illa turaaba jechuun biyyee malee du'a malee isa waa hin guutu jechuudha. Wanni nama qubsu hin jiru du'a malee jechuudha. Duuti yoo fuudhee deema qufnaan jechuudha. ويتوب الله ربي نمو توبة ديبيا على من تاب ما توبة الرد ربي توبة ديبيا متفق عليه. حديثني الرد ولي جمال حديثني صحيح الرد ولي جمال جتشور جنين. أما قا ilmaan Aadam hin quufu jechuu. Ilmaan Aadam hin quufu du'a malee. Kun ummatu dilii ta'e jechuudha la. Kanumatu dilii ta'e. Duniyaadhuma hanga isaatiin ol hawwuutu qadrii isaatiin ol hawwuutu dunuma jooruu dunumaaf yeroo hundantii ta'uutu dilii ta'e. Kanaaf ويتوب الله على من تاب nama toobaa gara rabbii deebi'u immoo rabbiin toobaa isa irratti deebi'aa jechuudha. Akkasuma haalli ilma namaa. Mana kiraa yoo keessa jiraate yaa rabbi manuma tokko gibbiima tokko naa kennita ee gibbii tokko rabbiin ijaare ee gibbii ijaare Allah fooqiima tokko lama sadarkaa lama kun ijaarradhe yoo ala achi gahees lakki ebaluu ebaluu abbaan ebaluu fooqii 10 qaba fooqii 10 achi akkas ala fooqii 550 sigalee xiyyaara tokko lama osoo naa kenne rabbiin akkas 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 hin guutu jechuu ilmaan Aadam. Walan yamla'a famnaa Aadam illa turaab biyyee malee ilmaan Aadam afaan isaadhaa hin guutu. Akkasuma takka namni lama jedhan manhuumaan ila ashbi'aan dheebotaan lama hin quufu jedhan. Suni maali? Xaalibu ilmi wa xaalibu maal? Nama ilmii barbaaduu fi nama horii barbaadu hin quufu jedhan beela'aan lameen kun. Inni ilmii barbaadus yoomu ilmiin hin dhumu. Sunuma hin dhumu ilmiin tokko. Horiis namni horii barbaadu. Ammas horii waa lama ilmaan Aadam dulloomaa deema jedha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yashiibu ibnu Aadam wa shubbu minhu isnaani jedha. Ilmi Aadam ni dulloomaa irraa deema waa lama immoo dulloomaa deema jedha. Hawwii isaatii fi hawwii isaa waa'ee duniyaa ammas hawwii isaa fuulduratti akkasin godha akkasin godha akkasin godha akkasin godha jechuudha. Kanaaf akkas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أبي هريرة رضي فمي ربي سرجالة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي لا قال يضحك الله ربي إني كفلا سبحانه وتعالى قل الله قلت ربي إني كفلا سبها كفلو أبا ربي جج نسبتشيفنا أكبت قرأ تعملت كفلا جج كفلا إسامل إلى رجلين كان ملماتين كفلا يقتل أحدهما إسان لما نيجيس تكون إسان لما نيدا الآخر ججون سكن نيجيس يدخلان الجنة دوب إسان لما نيجو جنة سينا سيقلي إسان لما نيجو جنة سينا يقاتل هذا إني كل لولا في سبيل الله على ربي كذا تدرج جادتي ولدفن إني كن كرا ربي كذا تدرج فيقتل نيفهم ثم يتوب الله غنا مربين توبة دي القاتل إذا دران نمت جسن جيس الرد إيجسن مربين توبة الرد بنان غير ربي دي بي إيجنا ربين توبة الرد بنان مسلمو ني إسلام يستشهد أمس إني سنس دي بي شهيدم متفق عليه حديث الرولي قلما جرنا نمت ربي نسان الرد كفل جج سبحان الله. باب نتيان باب الصبر باب نكواه باب صبر تنوربتا واه صبر دانوربتا جچودا واه أبسانوربتا واه أبسانوربتا جچودا أبسكم بكسرتي قدمي أجمعنا أبس جچون لب ما في قبول لب ما قبول أن صبري جا كان صبري جچون. Lubbuma kee qabuudhaan, wama tokko qabuudhaan sabrii jedhama. Hidhaa qabanee hidhuunis sabriidhuma jedhama. Akka shari'aatti sabrii jechuun waa sadi irratti lubbuu kee hidhuudha. Tokkoffaan xaa'aa Rabbii irratti, qaalii Rabbii, ibaadaa Rabbii irratti lubbuu kee hidhuu tokko. Lammaffaan waan haraamarraa lubbuu kee hidhuu. Sadaffaan qadara Rabbiin sirratti duraan dabarse sanarratti lubbuu kee hidhuu. Sadeen kanatti qooda sabriini jechuudha. قال الله تعالى ربنا التين جل يا أيها الذين آمنوا يا ور ربتي أمنتن اصبروا أفسا وصابروا ولبسسيسا ولبسسيسا وفي أفسا ولس أفسسيسا تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى ربنا التين جل ولنبلونكم الله اسم بشيء وأنتم شيء وهيتين اسم بشيء وهي من الخوف صدارات مكرا أوي صداتو تلات صداتو دين صداتو صدات إيتاؤس والجوع كسم بيلان اللي اسم مكر hiyyummaa fidee, beela fidee, rakkina fidee, abaar fidee, rooba caamsee, caamsaa roobaan illee waa balleesse, kana hundaan jechuudha. Kana hundaanuu isin mokkorraa. Wanaqsiin akkasuma irrisuudhaan, min al-amwaal horiirraa irrisuudhaan illee isin dura. Maaliif? Horii qabdu kanatu irrifama. Tokko jedhe. Waan itti qabdu kanatu si jalaa mancaafama. Si galee? Ilmootu qabdu, horii ati qabdu kanatu har'a yookaan makiinaa ittiin garagala. Makiinuma keetu garagalee caayu. Makiinuma keeti. Yookaan sangaa kee du'a, yookaan hoolaa keetu du'a, yookaan midhaan kee waatu balleessa, yookaan hattu jalaa horii hir'isuu jechuun. Wal anfusi lubbuurraa, ilmoo keessa jalaa du'a, haadha manaa si jalaa du'a, abbaa keessa jalaa du'a. Subhaanallah. والثمرات akkasuma midhaan irraallee caamsaan, abaar, beelli dhufee balleessuudha. وبشر الصابرين akkuma walii galaatti immoo warreen obsan immoo gammachiisi, warreen obsan gammachiisi jechuudha. وقال تعالى ربنا التين جد إنما يوفى الصابرون، إنما يوفى قو كان كنمو جد الصابرون warreen obsan أجرهم mindaa isaanii بغير حساب lakkoofsaan malatti kan kennaman, mindaa obsaadhaa Rabbi malee hin beeku jechuudha. وقال تعالى ربنا التين جد ولمن صبر نمني أبسي وغفر akkasuma namni namaaf dhiisellee إن ذلك suni لمن عزم الأمور waan irratti murachuun jabduu taarraahi, amrii irratti jajjabaatu yookaan jajjabduu amriirraahi yookaan amrii irratti muratanurraahi. Obsuun, irra namaa dabruun amrii jajjabduu yookaan amrii irratti muratanurraahi jechuudha. وقال تعالى ربنا التين جل استعينوا بالصبر. Maaliif waan irratti dubbii jajjabduu wanni jennuuf? Obsi, yoo obsite mindaan isaadhaa hisaaban malee Rabbi sii kenna tokko. Irra namaa dabruun, yoo irra namaa dabre guyyaa qiyaamaa badhaasa kenna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وقال تعالى ربنا التين جل استعينوا gargaarsifadhaa بالصبر obsaa fi والصلاة salaataanii إن الله rabbiini مع الصابرين warreen obsuu wajjin jira. Wajji jiraachuu akkamii? Wajji jireenya gargaarsa isaatiin. Digalee gargaarsa isaatiin, isaatiin, dhageettii isaatiin, argaa isaatiin sii wajjin jira. Laakiin ofii hoo الرحمن على العرش استوى irratti ol ta'ee jiru. وقال تعالى ربنا التين جدا ولنبلونكم والله isin mokkoruuf teenya حتى نعلم akka jennuufi المجاهدين warreen qabsaahanu منكم isinirraa والصابرين akkasuma warreen obsanuu fi warreen obsine akka addaa baafnuu fi isin mokkoruuf teenya, isin mokkorra. والآيات ayatowwan qur'aanarraa في الأمر waa'ee ajajuu keessatti بالصبر obsatti بيان فضله sadarkaa obsi qabdu ibsuu keessatti كثيرة hedduu معروفة beekamtuudha. Laakiin har'a gonnisii gonni naamunaa dhufa yookaan fakkeenya sii fuune kan quraana keessatti kan kanaan alaa hedduudha. Kanaafuu obsa qabachuutu isin irraa barbaachisaa jechuudha. Hadiisa immoo itti seenna, borirraa kaafne irraa akkasumarra dhaabna. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhaabni barasuma.